nagees duubattis in deebisa gara naannuma mo gara mootummaa cehumsaa kana naannoo santis in deebisaati yeroo mootummaa cehumsaa sanaallee yeroo sana isin finfinneeletti naannoo finfinnee kana turtanii obbo Leencoo Lataafaa wajjin ramadamtanii warra isa eegu keessaa tokko akka taatan dhageettiru dhugaadha kun. Mooraa Gullallee keessatti jaarmiyaa jajjabee fudhate kan duukaa gaafa jalqaba chaalteera seenne nu'i ana tokko. Nama meeqa turtani isin moo akkamiin ramadamtani akka isaan eegdaniif? Nuti gaafuma jalqaba tokko jedhamee chaalteera seenne Jaaldaawud duukaa muraasa tokko dhufe nuti jalqaba muraasa tokko ani fudheetanii Jaalle Leencoo fuunee dhannee gaafa Gullallee geenyu Jaalle Leencoo nuftee zigawu lama. Zigawu tokko dura keessa zigawu tokko booddee keessa isin addana qubattootte fuutee beekta mangistitti dabarsite maanniin ta'uu enneennaani jaarsi rakkoon qabu as qubadhaanu jedhee Gullallee qubannee jechuudha nu isa fuutee beekta mangistitti dabarsite halkanuma sana halkan seenne Finfinnee. Naan galle eenyu beekta mangistitti dabarsite mana moo masaraan. Jaalle Leencoo Lataatu gara beekta mangistitti darbe. Isin as qubadhaa isin achi qubadhaa kan siniin jedhu eenyu. Waraana wayyaanee akkasitti qindeessee jira gaa waraanni namni dhaqee beekta mangistii dhaqeen qubatu gaa waraanni namni kun taannaashuu beekta mangistii moo maallee jedhanii jaarsi achi dhaqan achi qubachiisanii keessummaadha miniru nuti moo Gullallee keessa qubannee jechuudha. Kana booda hamma umii isaan wajjin turtanii obbo Leencoo wajjin biirootti. Gara baatii lamaa turtanii sana booda osoo mataanii jaarsolii hundumtuu waajjirri isaanii akka Gullallee ta'u murteessite jechuudha seen Gullallee keessa taa'anii hojjetaa turanii. Wayyaaneen murteessa akkaataa waliigaltee isaaniiti gaa waajjirri Gullalleen guutummaa waajjira adda bilisummaa Oromoo akka ta'u waraanni ishees immoo keessa jiraa quba qabaadha. Waraanni wayyaanee akka jiru keessa qubatee jira gaafa dhanne waluma keessa qubanne isaan galana taa'u nuti addaraasha tokko keessa teenya isaan mana meeqa keessa naanna'anii wanne taa'anii taa'u achumatti waaldee walitti babbaafannee teenya jechuudha asumaaf asitti. Obbo Leencoon akkuma dhufaniin mana masaraa mootummaatti fudhatamanii akkamiin gara keessan deebi'arre. Haala hojii isaan walii galanii maal jedhantu booda achi dhufe Jaaldaa Uffaan jaarsoliin keenya karaa bahaa dhufan kun maaliin kun naannoo sana qubatu jechuudha. Obbo Leencoon naannoo Gullalleetti hojii hojjetaa turan moo naannoo masaraa mootummaatti hojjetaa turan yeroo baay'ee? Naannoo Gullalleetti isin ta'a mariidhaaf yeroo jedhu moo bayyachiin dhaqa achi deema. Kophaa deemu hooggansa biraa dabalatanii deemu? Duraan waardiyaa ture hooggansa biraa wajjin yeroo walgahii idilee akkasii yoo ta'e malee ani hin beekon. Amman argette waardiyaa nama lama kennineefi jajjabeerraa isaan sana fuudhee achitti geessaa ture jechuudha. Maaliif deema achi dhaabni beeka? Falaas qoraachiin iyyuu isa tureeti sakamiidhaaf inni murteessaadha iyyuudha yeroo sana waan dhaquu isatu beeka gaasa kana moo nutti ni maniga. Mallasaan? Gara Gullalleetti bilbilee yeroo hedduu obbo Leencoo waamaa turee jenna maaliif mee? Sana waan inni waan rakkatee waamuuf sabbee rakkatu maleetu namuma guyyaa bira oolee amma deebi'ee mana galee waan waamaa tureef isatu beeka. Bilbila isaatiyyuu bilbila mallasaan gara Gullallee bilbileeyyuu yeroo itti kaastanitti turee jedha. Kaasee jaarsoliin dhufanii tataa'anii akkasi reebbuun danfaa jiru bilbilame akka tasaa ta'ee bilbila biraan taa'an an kaasee. Asoo Leencoo ni falligaalloodha isin barbaadan jireen kennee bahee deeme jechuudha. Sallatti nan yaadan gaaf tokko waardiyaa malee Jaalle Leencoon deemuu kennan waardiyaa malee akka nam tokko gadi hin baafne Jaaldiiman kan inni nutti tokko nam tokko asii bahee waardiyaa malee deemennaan situtti gaafatamaa naan jedha Jaaldiiman kunoo nama jiranii dhalachanuu isaanii. Obbo Leencoo mataa isaaniitti waardiyaa malee deemuu nam barbaade jedhedhu. Deemeeras. Yeroo hedduu deema? Yeroo hedduu deeman? An kan inni jakootiin arge yeroo lama. Isa sadaffaa irratti eega Jaaldiiman nutti mee waaddee malee kan sochoonee jenneen jechuudha. Dhoowwitaniidha. Eessa jikoosaan hin jiru waaddiyaan dallaa irra jira inni ol ka'ee waaddiyaa isaa fudhatee deemaa gaafachi dhaqan ijoolleen ala ta'ee inni ol ga'ee hojii isaa hojjetee ba'a. Waaddiyaa fudhatan. Hojii madaafaa hojjetaa jira gaaroo san. Waaddiyaa fudhatanii deeman mulee mooree dhimma sanaa fi oolani. Akki deemeera hin deeme malee waaddiyaan nagummaa isaatiif akka ta'e innis ni beekan. Akka keenyatti namoota jaarsolii keenya nu jala miitii ka jedhamu shakkii guddaa qabna yeroo sana najjeetti ka jedhamu shakkii guddaa qabna maaliif yeroo sana amma yoo ilaalle ilaalchi mallasaa afaan diimaa qaban diimaan jaallatani suma dhugaa yoo haasofne akka haasawu wayyamani innis hin lallabsaa hin jaallatani jechuudha. Obbo Leencoo hoo. Obbo Leencoo immoo waardiyaa malee guyyaa lama dhaqee ilaansi hin jedhee. Maaliin sodaatani? Ani hin beeku isa kana
Asantu beka kana malen je. Yero sana ganema namota kenya bakka bakkatti ajjesu heddu egal tejiltechu. Kana osobe ku osobe kana osobe kani obbolen chon. Antumuramala nemma kanila lutu yero sana mari antumurama chatala kesa jile refse nemene millaga dinqaban nega. Kana jereani kana debisu nalakisa. Wana kasi kana sanimatu danda kuno walakka abba chala yumini walakka daufa acchitura wanta evi. Walikan lene walikan walika da diha kalaba ha kuni lencho mata sa dima mata sa fa santu de risu danda wana kasi kan malif akakasakka godan ana fuga fi da kun malif ami to ko wardi ali se kade mana fuga fi sana boda kanilla wardi fuga te da kus di susi fi kan kabu malif yotte wardi ana la da kunno dalla jadan asi wanna ta kun nami walle diplomasi wango gudawne ko fatte wana sa ankabu sakana wardi andu ka da ken nagge fat akam jet